nu haaraara irrumaan qaarsan nu haa taasisu yoo jette amma akkana qaloo goote tasbii استغفارك هذا يحتاج الى استغفار جد. نمت كده كون مسجد حسين زمان در زمان صحابه استغفر الله استغفر الله استغفر الله جي مسجد حسين استغفر الله جونولو وكن جي هو الله اعلم جنان تكو كنما لا نمانا استغفار من كيخونو استغفار التهاجم جندو لا استغفار من كيخونو خخوبا استغفار الراتا دي جدو استغفر الله من تدينو استغفر الله استغفر الله دليها فرسادا استغفر الله استغفر الله للتوبه توبه جتوم معنا سيدا دلي دي سنيار كفير راخاسو مالي فين دلقي شينا نمد دقيامو ولي تنديبو مرنو جتو لفقاو تربي نمر رابيو سيف أرارم سيف أرارم رحمة ربي ركسو دامي كنو أركا خين ينجرو إذا قبا ني أرارم هو شرطي سديان كن قوتم بولين باتي تكمو تتبديبي أكسو مدقو ما ويواتي توبة ني أرارم أفدوبة قبصو جرا شيطانا وجه نفسيا وجه فساد بدي دبام يا كوجي كم سوجرا دو تلالين تكنجر تدو تلالين تكنجر ذكر الرفي مسون تكنجر تلالين تكنجر صلاة ننجر صلوات ننجر قرآن ننجر تسبيح ننجر بيزي أبو ما مسجد عندهم بيزي ما صلاة بيزي جمعة ما هفت بيزي ما تناقل يا مودن ديمو نمني خن خير مرة بيزي تيملي وامبرو دلقو مجرى تناقل دو بيزي بكين مكناتة تنوتاته وما خير الرأي قفا دو ما بكسين لكن بيزين تي مين ما وان في الرابيزي جي تو كنا في دامي تو وان وفرا دلقا سرا وان إسلا الكسرا حاكم دقو تاوس المو جيسو تاوس دلقو تاوس بكا دقو قبو تاوس بكا بنتي بقول لها تاتو تإني بيزي جي همتي في دامي ربي بحقيقة سيدا نفكاتي مون أكا نيلا لا لا تنجي مالي حقيقة ربي بيخدو إسني بيتا نموتو إسني بيتا كغاري بيتا بيزين وهم ربي الرابيزي تان مسجد الرابيزي جمعة الرابيزي صلوات الرابيزي تراويح الرابيزي هن الرابيزي عالم خلقيت قبرتي يو كتبات تكنجران تلال تكنجران أكم يجرات أكاك قالتين ترو غوتي ترون قالتين يون غوني وجن أرمي دوا أكا خين نيون جرو دوا سلا كاتا داراتاني ففروا إلى الله يا رب جلت هذا اسمه يا ذكري خ قرآن خ صلاة خ صلوات خ تسبيح يا ربنا أركن هوندا بقى خلاص هذا اسمه ورا سجنتا ثاني قبة صلاة ننجر ورا سجنتا ثاني قبة جمعة ننجر ورا سجنتا ثاني قبة صوم ننجر سبحان الله ربي ورا سنقولين دوما ربي نمزج على دوما قيان كن هندي خربيتي دوما guyyaa nuti biiziiti taane kun guyyaa rabbiiti uumee tokko keessaa dhabe uumee nuu kennee fayyaa nuu kennee guyyaa tokko nurraa dhabe jum'aa tokko nurraa dhabe jam'aa tokko nurraa dhabe guyyaan keenyuti yoo rabbiin haakima irra si ciibse dhibamtee baatii takka si ciibse dhukkubaan qabee nama fayyaa deemuu ciisa asitti faa wayii wayii wanni itti hajamaa kun daqiiqaa takka gabbee namtichi haakima seene yoo fedhe gaafa sana eenyu eenyu nama lakkaa'u eenyu nama hisaaba guyyaa rabbiin uumee guyyaa tokkollee dhabe rabbi an biizi an biizi an biizi uumee hundarraa dhabe inni jarrabaa ummata waan jedhaniin nama dhiba wallaahi waan rabbiin jedhaniin nama dhiba duba ammallee waan jedhan nama dhiba fuula rabbiitillee waan jedhan nama dhiba duba salaataa fi soomanaa fi waqtiin jam'aati fi tajummaati fi tataraawiihaa sagantaa teenya gubbaa jiraachuu qabdi rakkifneetuma rakkoo san keessa na'in akkamii rabbiin bakka dhaba rabbiin fayyaa naa kennee nagaya naa kennee ilmaan naa kennee badhaadha naa kennee nagaan bobbaasee nu galche aboo ummata islaamatti nuti akkanumatti namannu yoo kiyya akkanuma amannaami guyyaan kun kama rabbiitiimi rizqii fayyaan ta rabbiitiimi kennaan tun tama rabbiitiimi haa carraa hin dhulle tanumatti amannaami yoo kiyya akkamii guyyaa tokko nurraa dhabe akkamii daqiiqaa lama sa'a lama nurraa dhabe sa'a takka rabbi nurraa dhabe sagantumarraa hudhamne waan rabbii ummata keenya akki kun hundi dogoggora توبة خيسن نما دفو رحمة ربي را غرام رچونس غاري متي خلاص إن شاء الله ولما قالتي قولا بوداف رحمة ربي را غرام رچونس دوغورا توبة خيسن نما دفو أما اللي تلا برو مالي نما ديل الرجل خانه هن توبة جاني قرار رامرتونس دوغورا توبة خوني ورا Masjidaatii fi warra da'waa nama godhuu fi warra salaatuu fi warra salawaataan laalchisa hedduu duuba. Warri Rabbi ufii rahmata godhee fi masjidas dhaqu ka tawbate ka kheyrii harkaa qabu, obboleessa isaa tokko ka amma dura tawbatin, ka amma dura rakkorra jiru, wilii namtichi kun hin kajeelamu jedhanii garaarraa muratuunis dogoggora duuba. Laal, nama kana odoo humallee hin gorsin, odoo humallee hin godhiniif, takkaa humaan gooneef beek, takkaa gama Rabbiillee hin yaamne bar. Akkanuma kun immoo wallaahi qabriin hin qotamtuuf jaan kana duuba. Abalu, ati qabriin siin qotamtu jenne. Gandi keenya akkas waliin jedha, ati moo wallaahi qabriin siin qotamtu jenne. Qabriin nama jabaatu hamtu beeka uummanni keenya duuba. Alla qabrii isaa akkatti jabaatu. Alla waan Rabbii isa godhe dubbiin waa wanni keessa hin jirtu. Akkas siin jaan duuba. Dachiin ammoo ofumaaf jabaati, dachiin beeka dachiin. Dachiin jabduu fi laaftuu qabdi duuba. Qabriin biyya teenya amma taha haafuma qofaan fixanii jira gamanaan. Gamanaan ammoo ganama eegaltee sa'a jahan finnee jira. Dachiin wal dhabduudha duuba. Gandi keenya immoo namuma kafraa tokko ka bar lafarra hin jirre, Allah edaa dubbiin waa salaata keessa hin jirtu. Qabriin isaa akkuma bishaanii jedhu. La hawla wala quwwata. Yaa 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 ahbaabi, yaa an aalama kam jirraan na dhiba margite garii. Aalama dachii yoo jabaatte, maashaallah, namtichi kun jallata yaa. Yoo biyyeen laafte, maashaallah, edaa dubbiin waa ibaadaa keessa hin jirtu. Qabriin isaa bishaanuma kan hakaafumaan qotanii bari'a. La hawla. Kunis kheyriin raayi. Ee kheyriidha. Ummata akka beeka. Akka beekanii malee eeganii. Kanuma godhaafi akka beekanii malee eegan, yaa ahbaabi. Tanafaa warra gowwoomu jira duuba.